السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما كم جرتو هردفتوتا channel يوتيوب عبد الاب برنوتا أجائبة تكا إسيني كبر إدو فينجرا أكا سين الرابرت تنا أبدي قدان كبا حالة كمين أكا فيديو يوتيوبي كراس سري تاين سيرا يوتيوبي هندا قوت سجودان حالة كمين أكا متنسوق كمنو سري إسيني كبر إدو فينجرا نموني هارتا تن سبسكرايب قوتو ملتو بيلي كانت تكون حاجة وما برنوتا كانت نولين ترى. أما كلتي من قرب برنوتا كينيات سينا كرومي رسينيتي كرومين وان قبيت تكيسوف جلسين سين التغرسيسا يرو ديسكتوب سايتي قدن نيتي تكيسا كرومي را إرقسين بودا حالا أجايباتين أبلود قولين ولين لالا يوتيوبي كان رسيني إرقا إيميلين كينيا اتقال فني بودا توقع سدن قبا جرو توقني ديسكتوب سايتي قدچو دغچو هنقبنو كراس سري تهين نمني فيديو متنسو برباده حالا كاناني كاريني متنسو قابو جچو ديسكتوب سايتي قده يوتيوبي كان irratti wama takka lama qofitti kan guutamu asirratti garuu waan baay'eedha kan nuti guuttannee seera yuutuubii hunda guutuudhaan viidiyoo maxxansinu. Mallattoon uploadii kun mallattoon viidiyoo kun as jirti kanarra tuqna erga desktop saayitii godhannee booda jechuudha. Upload ka jedhu kun ni jira uploadii tuqna. Uploadii live waan arge qaba uploadii nuti kan nuti fayyadamnu. Sanaan booda select file nuun jedha. Faayilii kan kee viidiyoo maxxansuu feetu fidadhu nuun jedha. Yeroo irra tuqnee filannoo nuu fida my file dha kan nuti filannee irra seennu file ka jedhu kun jira faayilii filannee keessa seennee viidiyoo qopheeffanne san gaalaarii keessa memorii irraa bakka feenee finnee itti galchina yeroo itti galchinu amma akkasitti nuu fide itti nu seensisee jira viidiyoo gabaabaa waan hin filadheef uploading complete tahee jira naan jedha uploading completed process will begin shortly kan lammaffaa kuni haga wannundi xumurutti kan nuti eeguu qabnu processingin percentii 95 irraa eegala yeroo baay'ee viidiyootiin gabaabduu waan taateef completed jedhee asirraa bahuun qabnu ni eeyna completed erga godhee booda copyright sirriitti nuuf ilaala copyright as jiru kana check ka jedhu kana check godhaa jira percentii 3 irra jira amma percentii 3 irra jira percentii 3 yookiin 5 yookiin 10 tarii 20 akka networkii keessaniiti cheekii godhee xumura ka jalqabaa kun diiteeliidha kan ittaanu moonii oonii gochuudha beeksisa irratti dhu video element copyright visibility diiteelii jaraa jalqabna kana hunda fixuu qabna diiteelii jara inni jalqabaa taayitilii mata duree viidiyoo sana irratti barreessuu jechuudha viidiyoo diiteelii jala waan jiru hunda guunnaa jechuudha salphiidhaan kan nuti adeemnu diiteelii jala waan jiru hunda erga guunneeffinne neekistii godhanna amma mata duree viidiyoo kiyya itti barreessaa jira title ka jedhamu kun ka viidiyoo dura irratti bahee yeroo sarchii goonuu waan adda addaatiin mata duree viidiyoochaati barnoota yuutuubii jedhee mallattoo san fayyadamee ka'een akkaataa viidiyoo itti maxxansan jedhee haa barreessu ani waanin akkaataa viidiyoo itti maxxansan barsiisaa jiruuf kan ittaanu descriptionidha descriptioniin yeroo baay'ee waa'ee viidiyoochaa bareechinee bal'ifnee barreessuudhaafi akkasuma mallattoo aatii fayyadamnee waan adda addaa gochuu ni dandeenya. Ka gubbaas koopii goonee gad dabarsuu ni dandeenya. Garuu mallattoo haashii fayyadamnee maqaa chaanaalii keenyaa barreessuun viidiyoo keenya walitti nuu qabaa deemna. Sanaan booda xiqqoo gara fuulduraas seennee waa'ee viidiyoochaa ammallee fayyadamna. Walitti aansineeti kan nuti yeroo mallattoo maslaalii kana fayyadamnu kan nuti barreessuu qabnu jechuudha. Keessattuu maqaa chaanaalii keenyaa yeroo barreessinu walitti aansinee barreessuu qabna. Abdul Appi jedhee barreesse barnoota yuutuubii jedhee barreesse sanaan booda gadi darbeen gara gajjallaa gadi siqeen waan hin gubbaatti barreesse sana osoo bal'inaan barreessanii baay'ee bareedduudha akkaataa viidiyoo yuutuubii itti maxxansan jedhee kabiraa haa katabu akkasuma ingiliffaan yoo barreessines bareeda akkaataa viidiyoo yuutuubii irratti maxxansan gadi darbeen how to upload YouTube video jedhee immoo ingiliffaan itti dabalees baay'ee bareedduudha description irratti waan viidiyoo sanaati waan viidiyoo sana dhimma viidiyoo sana ilaallatu wanni nuti describe goonee barreessuu qabnu jechuudha amma kana erga barreessinee booda xiqqoo gadi siqna kan ittaanu ammallee diiteelii jala jirraa jechuudha thumbnailidha thumbnailii suuraa bareedee miidhagee dura irra taa'u kan qopheeffannee lafa kaawwannee turre finnee irra kaawwachuudha thumbnail upload thumbnail kana yeroo tuqne gara gaalaarii keenya nu geessa gaalaarii keenya keessaa finnee suuraa miidhagaa ta'e kan hojjetannee barreeffannee lafa kaawwanne finnee irra kaa'uudha kan ittaanu achi jalatti playlist waan barnoota yuutuubii jedheen hin qaba yoo qabaattan playlist qabdanitti viidiyoo san ammuma itti galchuu dandeessu jechuudha an barnoota yuutuubii ka jedhutti haa galchu
ammallee xiqqoo gadi siqna. Yeroo xiqqoo gadi buunu gaaffii nu gaafata. Viidiyoon kan kee kan dhimma daa'immanii ilaallatu moo kan waggaa 18 ol ta'u nuun jedha. No, it's not made for kids. Viidiyoon kun ka daa'immaniitii miti. Noorra keenya noorra taahuu qabas. Yes yoo jenne koomentiif wanna adda addaa ni cufama. Erga filannoo keenya noo goone booda show more ka jettu kun jirti. Show more kana gadi tuqnee waan nuuf hafe ka biraa guuttachuutti deemna. Paid promotion kana jala sanduuqni jiru ofii tahuu qaba. Yoo chaanaalii YouTube keessanii beeksisa adda addaa namni isin irratti beeksifate qofa kan isin oonii gochuu qabdanu. Allow automatic chapterin right itti tahuu qaba sanduuqnas jiru. Kanaan booda kan itti aanu tags. Tagsiin jechoota tokko tokko yookiin lama waan dhimma viidiyoo keessanirraa jechoota viidiyoo keessanirratti fayyadamtan keessa asirratti barreeffattanii osoo qoodduudhaan keessanii bareedduudha. Amma jalqaba irratti Abdul Appee fayyadame qoodduu yeroo isin tuqxan akkasitti qoba-qobaatti isinii baha. Barnoota YouTube akkaataa callisee barumsumaaf waan ta'eef sadan kana haguutu hedduu barreessuu dandeessu. Haga qubee 500 isinii kenna. Waan adda addaa qoodduudhaan addaan baasaa jechoota barreeffattu. Video language irra tuquudhaan viidiyoon keessan afaan maalii akka ta'e Amaariffa, Oromiffa, Ingiliffa waan feetan itti filattu. Ka ittaanu recording date and location. Locationin nu barbaachisu yeroo baay'ee video recording dates guyyaa viidiyoo keenya itti maxxansaa jirru itti waraabnee gadhiisaa jirru filanna. Sanaan booda gadi buuna ammallee. Language if record date erga filannee kaanee standard YouTube license irra taahuu qaba. Waan lama filannoo lama qaba bakka kanatti. Creative Commons kan copyright hin qabne gochuudhaaf standard YouTube license irra keenya sanduuqni sadan kun right tahuu qabu. Allow embedding. Embedding kun yoo ofii gootanii akka namni video downloading godhe godha. Publish to subscribers. Subscribe haaraa argachuuf allow people to sample this video. Sakandii 15 yookiin 20 akka namni irraa fudhatu eeyyamu. Ka ittaanu category. Categoriin educationidha. Waa'ee barnootaa waan ta'eef kiyya. Isin garuu yoo sirba ta'e muuziikii irra irra tuquudhaan yoo koomedii ta'e koomedii irra Sportii waa'ee sportii yoo barsiisaa jiraattan agarsiisaa jiraattan yoo entertainmentii ta'e waan feetan filattanii irra kaa'u. Viidiyoon keessan waa'ee maalii akka ta'e. Ka ittaanu koomentiidha. Koomentiin allow irra taahuu qaba. Yoo feetanis cufuu ni dandeessu. Haala kanaan fuula diiteelii jala jiru erga guunneeffinnee neekstii tuqanna amma. Next ka jedhu jala kana jira next tuqna. Kan ittaanu namoota moonii hin taaneef namoota gara kaffaltiitti hin dabarfanneef ka ittaanu kun fuulli ittaanu kun hin jiraatu ka sadaffaatu jiraata. Select nuun jedha asitti beeksisa irratti hidhannaa jechuudha. Select kana tuqnee oonii goonee dan gochuudhaan ammallee next godhanna. Yeroo moonii taatan bakki kun isinii dhufa. Yoo moonii hin taane fuulli kun isiniif hin bahu jechuudha. Warri moonii hin taane fuulli ittaanu garuu ni jira. Erga oonii goonee booda neekstii tuqna. Neekstii yeroo tuqnu kuni viidiyoon keenya viidiyoo nama miidhuu yookaan viidiyoo seera qabeessa yoo ta'e waan asitti guutantu jira. Garuu viidiyoon keenya seera qabeessa taanaan dhuma irratti gadi buunee reetii sana none of the above ka jedhu sanduuqa jedhu jira. None of the above sanduuqa kanatti right godhanna. Right godhannee maal goona ol deebinee submit ratingii goona. Gubbaarra bakka kana submit rating ka jedhu jira. Submit none of the above erga goonee booda amma sadii guuttannee jirra. Tokkoffaa diiteelii guunnee jirra. Moonii guunnee jirra. Video elementiif cheekii nuuf hafa next goona. Cheekii already inni godheera. Detail monetization adsuit guuttannee jirra. Next goona. Amma adsuitiin right nu godhee jira jechuudha. Video elementii kanaan dura barsiiseen ture. Add in screen fi video elementii. Dhiifnes irra darbuu ni dandeenya. Yoo feene add cards adii gochuu ni dandeenya. Kun viidiyoon gabaabaa waan ta'eef cufame next godhanna. Kanaan dura sirriitti barsiiseen jira waa'ee indi. Kun amma fuula shanaffaarra jirra bakka copyright. Copyright lachuu right taheera jira jechuudha. Lachuu right naaf kennee jira. Next godheen gara viidiyoocha maxxansuutti dabarfadha. Kadhuma visibility dha. Akkuma isin argitan visibilityin unleashed irra jira. Public irra kaa'uu qabna. Asirratti sirriitti hubadha. Akkaataa viidiyoo akka live goonee gadhiifnu maxxansinu barsiiseen ture. Public irra erga keenye booda ammuma akka live itti gadhiisuu feennaan sanduuqa kanatti set as instant premier ka jedhu kanatti right goona. Sanduuqa as jirtu kanatti jechuudha. Set as instant premier ka jettutti. Kan stuudiliin garuu stuudilii yoo filanne ka gadaanu kana yoo filanne dirqama saatii itti guutuu qabna. Saatii kanaan booda viidiyoo kana maxxansuu barbaada jennee saatii guutuu qabna. Saatiin isaa waan isin rakkisuuf kanaafuu kan nuti filachuu qabnu dirqama jechuudha.
akka viidiyoo sana akka laayiviitti ammuma maxxansuu feena taanaan paabilikii erga filannee booda seetas instant premier sanduuqa jedhu kanatti raayitii godhanna. Istuudiliin nun barbaachisa. Istuudiliin suni viidiyoo sana borga dhiisuu feena waa hunda guuttannee taanaan garuu istuudilii goonee boru saatii meeqatti akka ta'e itti guuttannaa jechuudha. Kanaafuu instant premieriin kan achi jala jiru hunda isaa guunnee jira. Amma diiteelii monetization wanni hundinuu guutamee jira. Publish ka jedhu tuqne public goona jechuudha. Publish goona viidiyoocha. Yoo feene akka laayiviitti sanduuqa sanatti raayitii goonee maxxansinaa yoo akka laayivii hin feene irraa kaafnee publish ka jedhu kun jala isaa jira. Publish tuquudhaan waa hundaa xumurree jira. Viidiyoocha gara YouTube irratti maxxansina jechuudha. Haala kanaan waa hunda guuttanneeti kan nuti viidiyoo YouTube irratti maxxansuu qabnu. Egaan barnoonni keenya har'aas kana fakkaata ture akkasin irraa barattan abdii guddaan qaba. Namoonni chaanaalii YouTube kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan mallattoo beelii kana tuquu hin dagatinaa. Olii irra kaahaan isiniin jedha haga barnoota itti aanu walitti deebinutti turtii gaarii.